Ashama harka fuudhe jirtu hordoftoonni fi kabajamtoonni chaanaalii kiyya jalatti argamtan marti keessan bakka jirtan nageenya waaqayyoo isiniif haa ta'u isiniin jedha. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa marti keessan bakka guyyaa kana isiniin ga'e isiniin jedha. Namoonni biyya jirtan kan biyya hambaa jirtan marti keessan bakka guyyaa kana isin ga'e isiniin jechuu jaaladha. Egaa akkuma beekamu guyyaa ayyaana waggaa namni maatii ofii dagatu hin jiru isinii gala. Waan mafeeti haa jaalatullee yaa jibbitullee maatii kee guyyaa kana hin yaadatta jechuudha. Kanaaf hunduma keenya fuusa biree jajjabina yaa kennu. Rabbiin yaada muraada ittiin baaneef illee nuuf guute maatii keenya biyya keenya keessatti nu haa galchuun isiniin jedha. Waa hundumtuu biyya ofiitiin bareeddi osoo ta'ee jechuudha. Osoo ta'ee waa hundumtuu biyya ofiitiin bareeddi isiniin jedha. Waan qabdan yookaan immoo waan argattanii itti gammadaati oolaa isiniin jedha hundumti keessanuu. Kan immoo guyyaa har'aa kana dhibamtanii halgarra ciistanii Rabbiin dhibee sana isinirraa fuudhee gaariitti isinii haa lawwaxuun isiniin jedha. Namoonni guyyaa har'aa kana rakkattanii Rabbi rakkina keessaa isin haa baasuun isiniin jedha. Obboleewwan kiyyaa dooroo waxiillee hojjedhee jira. Dooroo waxeedhaan waxiin daakkoo. Maaliif waan ta'eef kujiina wallaqamaa waan harka keenya jiru. Inni akkasii waan qabdaniin qazadhaatu itti fayyadama. Zanaa ofirraa jedhan yaadina dhugaa dubbachuuf jechuudha. Isinii galaame isinitti tole yoo manni tokko namatti hin tolu manni tokko immoo akkuma feetedha. Warroonni isinitti tole bakka waan biyyaa sana of keessaa gataatu zanaa ofirraa jedhaatu oola dhugaan isiniin jedhan. Bakka akkuma waan biyya jirtuutti akkuma waan maatii kee biratti zanaa fataadhi. Bilbilaan maatii kee wajjin naasuuf ta'a asitti immoo waan dandeechi zanaa fataa ofirraa jettaan isiniin jedhe waan sin ajaa'ibu keessa jechuudha. YouTube irra osoo deemuu viidiyoo wayii argee jechuudha. Viidiyoon sun maanni seetanii tamariirra akkamitti xajjiin hojjetama. Yaani akkaataa itti xajjii hojjetan jechuudha. Ijoolleen irraa hojjetanii argeensin jedhe isa sanaan maatiin goote yan obboleettiin teessanii kootte dheetanan jarrabee hojjedhe gaa. Hojjennaa kan maal fakkaatu isiniin jedhe dhugaa waaqa baay'ee tokko naa dannaqe. Namni yoo waa laalee siigalee yoo itti atteeshinii godhe waan sana waan arge sana yoo hojiitti jijjiirre waan hin hojjenneef hin jiru. Maal isiniin jechuun kan barbaade seetanii amma waan kana hin beeku garuu laallan bare. Dhugaan isiniin jedha xajjiin noormaali waan takka jechuudha. Waan waa takka illee si godhuun qabu waan laphee keessi faaqullee hin qabu. Yaani waan si gaggoositti ta'ee waan addaallee sitti fiduun qabu dhugaa dubbachuu baay'ee namatti tolaa jechuudha. Innaa hojjedheen isiniin jedha isinittan agarsiisa. Isinis warroonni isinitti tolanii tamarii mana arabaa hin jira. Farsoo fakkeeffadhaa ta'u akkuma farsoo sanatti itti fayyadama. Fataa kan jedhe ta'a dhugaa waaqaaf lafaan isiniin jedha. Maaliif jennaan siyaatii kanatti odoo Itoophiyaa jiraatte hamma asitti dabarsitu yoo ati atteeshinii ofitti kennitee siigalee maal godhuun qaba itti yaadde gammaddeen oolta fataa ofirraa ittiin oolta jechuudha. Waanuma ta'een jechuudha. Waan barbaadde hojjetachuu hin dandeecha. Yoo ofii keetiitti yaadde yoo itti yaadne garuu namni Itoophiyaa soo jiraatte namni hojjetee hodhisiin jedhu hin jiru. Ofii keetii itti yaadde itti dhimmamtee waan sana goote qopheeffattaa jechuudha. Akkasitti qopheeffachuu hin dandeechan isiniin jedha. Isinitti anan agarsiisa jechuudha. Garuu burcuqqootti buusee jira tokkichatti dura isinitti agarsiisa daabbos tolchee jira. Dhugaa dubbachuuf tolfadhaa godhadhaatu zanaa ofirraa jedha. Ani na beektanii durumaanuu jechuudha. Ani fataa jechuun jaaladha. Zanaa ofirraadhaa waan qabdaniin dhugaa hundee isinitti agarsiisa maqaa. Agartanii dhugaa waan inni fakkaatudha. Maashaallah aleehaa. Daabbummoo kinoo kana tolchadhee isiniin jedha. Maangoon illee iddoon jira. Burtukaana manaa fudhadhe kamal gazzaba baasa kinoota namatti gazzaba baaseen isiniin jedha. Isheen bunas danfifadhee jira bakka. Ayyaana waggaan kanan biraa hin jiru. Kanumatu jira. Hin dabarti. Si'aatii booda immoo hin darbaa jechuudha. Hundumtuu gara hojii keenya dhaqna hin irraanfattaa jechuudha. Garuu si'aatii muraasa san keessatti maatii kee agartee maal jettee garaatti kaffa'u fataa ofirraa jedhiito sirra darbaa jechuudha. Innaa buuse tana isinitti agarsiisa amma dhugaa waaqaaf lafa. Arafaasaa biiraan siin jedhee
Moobbiira dharee wanna san jaamboo san jaamboo dhugasan beektani jaamboo maal jedhanii ni jaamboo san warri dhugdanii beektan innaa akkasii dhugaa waa qablafa maalaan godha odoo dhuftanii agartanii dhugaa waa takka waan sinni jiru kubziin tolchitanii miti kubzii ergaagii kana jechuudha isa kanirraa hafe sana goggoskitee tamariidha walitti goote maal jedhee sitti walaa biiroo yettaammoo walaa maal jedhee sitti farsoon tan akkanaati miti xajjii yettaammoo walaa finiteerii yettaammoo walaa dhugaa dubbachuu waanan maqaa isaa baasuun dhabee baay'ee tokko namatti tolaan siniin jedha anis miilan man argee jarrabee godhaa tuffataa ofirraa jedha siniin jedha dhugaa dubbachuuf hin tacanaannaqinaa cinqatee rabbiin sinirraa balleessu innaa kanatti zanaafataa jedheen siniin jedha biddeen immoo ka duruun nan tolcha beettanii duruun nan tolcha beetta wannuma kana tolchaane kanuma daabboo tolchu kanan siniin jedha dhugaa maal abbaasaa indee maal biddeen boobee biddeen maalis isin nyaatan biyyatti jechuudha boqqoolloo maali dhima kan nyaatanii miti annaa sadaa kan jedhama xabashaa irratti tolchee jechuudha dhugaa maal abbaasaa idaa bara abbaasaa annaa akkasii zanaafataa ofirraa jedha hundumti keessanuu insiniin jedha nama lama taane jirra viidiyoo irratti mul'achuu waan hin barbaanneef malee nama lama taane jirra annaa akkasan immoo mastaawwashaadha jedhee tanan viidiyoo kana hojjechuudhaaf wanni hidhe tokkoffama jajjabina akkasanii ta'u jechuudha hiyyaadina fayyaa bichaa ta'a maatiin keessa fayyaa ta'u isin fayyaa ta'a hojii keessan itti fufa ayyaana waggaa borus gaafa tana qabaatte gaafa waa qabaatte ayyaana waggaa maatii kee wajjin dabarsitaa jechuudha wanni si daaggessu hin jiru garuutu maatiin kee har'a guyyaa irraa kana akka hin rakkanne waan isaanii guutamuudhaan malu sana haadha abbaa keetii guutii fi zanaa hidhanii haa oolan tokko kan lammaffaa bakka jirtutti fataa ofirraa jedhee oole sii galee akkasi waan qabaniin gabaabaan jedhan oromooni na akka abbaan dhaabbatetti jedhanii waa hundumtu beektanii innaa akkasii zanaa ofirraa jedha yaadinaa isiniin jechuu barbaade tananii hojii biyyaa baanee of jijjiiruu biyyaa baanee kaayyoof biyyaa baane kaayyoo keenya sana immoo rabbiin galmaan nu haa gabuun siniin jedha innaa bakka jirtanitti waaqayyoon fayyaa sinaa godhu jajjabina sinii haa kennu madaamii teessanitti rabbiin sabalatti sinii haa naqu innaa akkasii waan biraa koomentii jalatti immoo waan jettan barreessaan siniin jedha nan dhufa beektanii niitii rakkattoota akkana dhibaa jira nan dhufaan siniin jedha koomentii naa barreessaa viidiyoo kee laayik sheer godhaa ookee annaa ayyaana gaarii turtii gaarii naa jajjabaadha fayyaa naa ta'a naa jiraadhaan siniin jedha sin jaaladha isin kabaja